Sabtii waaree booda sa'a 8 irraa jalqabee qophii Simboo torban kanaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, kabajamtootaa fi daawwattoota qophii Simboo. Qophii Simboo keenya torbaan torbaaniin qabannee isin biraan geenyu guyyaa har'aas qabannee dhufnee jirra. Isin bulchina jedhanii qabeenya isaanii saamuu turanii irraa fudhachuu turan. Bishaan qorraadha. Xiqqoo aduun yoo ba'e aduu keessa dhiqa. Illee namni ilmii tokko nama dhoyse guyyaa qiyaamaa lugaama ibiddaattu afaanii akka godhamu barsiifnee. Mee miira akkamii qabaata waan kana dalaguun, wayita waan kana hojjettanii miira akkamii qabaata namaa tola ooluun kun isin biratti miira akkamii qaba keessatti? Keessumaa immoo dhufeetiin akka laayyootti darbuu hin qabnedha. Afaan faranjii dubbachuu dhabeef, afaan amaaraa dubbachuu dhabeef, yaalima kanaan osoo baratee namni kuni jedhan. Hojiin kuni hojii miizaan isaa, tilmaamni isaa, ajriin isaa tilmaamamuu danda'u miti. Beelahaa nyaachisuun. Kuni aalima duniyaa sochoosuu bulchuu danda'u aalimoonni keenya kunniin. Nama tokko ammoo alatti illee itti qora, manatti illee itti qora. Daabboo 5 fudhatullee, ka daabboo 8 fudhatullee waggaa 3 wali qabanii adda baasanii beekan. Guyyaa laadaa hin dhiqaa. Inni kaan As keessa hin dhiqaa. Jara. Ulamaa gurguddaa jira, ulamaa Islaamaa, saayintistoonni, qorattoonni Islaamaa jechuudha. Eurooppaa fi Eesiyaa fi Afrikaa keessatti illee kan dalagamu kitaabni Ibnu Siinaa qara'amee hin dhumne. Garuu hawaasa keessatti hubannoo hedduun jiru. Gaddi adada isaan yaadadhuun gaddi suni qalbii kiyya keessaa hin ba'u. Yeroo baay'ee immoo doktoroonni waan akkanaa kana hin barbaadan. Ji'a Ramadaanaatu nuti as deemu jira. Ji'i Ramadaanaa. Gara mana yaalaa biraas yoo deemu waan sanillee recommend hin godhan isaan. Musliimoonni seenaa fayyaa keessatti gahee guddaa qaban. Sabtii sa'a 8 irraa jalqabee qophiiwwan mimmiidhagoo kanneenii fi kanneen biroo dabalatee TV Minbarii fi toora YouTube Miilaan Miidiyaa irratti nu eeggadha.